يلا تومي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بلد كي. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بقى جاء رمضان أتين سكي. بقى أول ما نوقي. مكان كينيو؟ أنوار إنجلام. أوكي أنوار أكا قافت قابل نوهاي موقع تفقالة تومي. إسلام أيش ما جيتشو؟ إسلام ما جيتشوني فلي ربي في بيتامو يوكيس بلو جيتشول. جيتشا تكون؟ إسلام ما جيتشون فلي ربي بيتامو يوكيس بلو جيتشول. أوكي إسلام ما جيتشون نقا جيتشول. سلام Okay, Gafi Nusigafane, Gutusar Katirjira, Gafi Town Sidabarsina. Okay, Anwar, Gafi Town Sigafada, Kurana Kati Jechi, Kurana Jo Bakamek at Euro Maker to Button. Yara Duru, Euro to Button. Okay, Gafi Isaruma TV, Gafi Sadafati Sigafada, Gafi Nusigafan Wohana Kadim Stotate, Barasa Kenyan Katachu. Ramadani Barana Hun, Ramadana Ijra make a father. Akala kofsa jirati barakuma to kobi bafri fortama akala kofsa faranjiti mu barakuma la mafi kurasagal akala kofsa worra bashati mu barakuma la mafura to kochu. Okay obona war gafi nuti se gafane unda gafi sadi gafane sadi khisa gafi la banu de sudan badasa khenya arkete tijra anwar badas nisa qurana qurana ju sodoma khana arkete tijrta baga gamade Allahu akbar الله أكبر الله أكبر الله أكبر أبو أنور مي نموتا أكاكيتي في شبابوتا إسلاماتي في وان نمتو جراتي أسوان نمسا كده برفور إسلام ما جيتون سلسي وولي بدامو وان غاري ولي بدامو جيتون ديني جيتون وان غاري وان تولتو ولي بدامو جيتون إسلام أف وان تولتو رامو قرآن في اللي وان تولتو يادو نبي في اللي وان تولتو يادو ربي في اللي وان تولتو يادو جيتون نوتيسي إسلام أكاكوتي في يوكيسي شباب أكاكوتي في yero amma kam nu kanatti akli amma kam nu ka amma kam nu kanatti chura akli in kenya inna ma fi ni gana nu ful dura du fajiru gara dullu ma tire mo to komiti yero amma kanatti jabe sine ka bachura din al islamin akasmati ka bachu son tayin begum sa wajin ka bachura ilmi wajin namni begum san kamne dini rabbi dem su sun dandau jira chi su sun dandau begum sa tu barbaachi sa begum si enyu ma barbaachi sa begum sa yon kamnu te dini o ganun dandenyu jireenyu mataa keenyaallee hoogganuu dandeenyu shaytaanni ibliisni akkuma barbaade nu fuudhee deema namni biraa namni beekumsa biraa qabu dhufee diinii kanarraa nu jallisuu danda'a jechuudha amma fakkeenyaafi beekumsa idilee beekumsa ammayyaa qabaatte beekumsa shari'aa diin alislaamii yoo hin qabdu ta'e beekumsa qabdan jedhamtu beekumsa diin alislaamii hin qabaatte beekumsa sana yoo dhabde garuu xinnoo ishee mudannoo qabda maaliifi addunyaa kanarratti dhaabbattee akka itti namaa wajjin haasoftu hin qabdu beekumsa quraanaa afaan quraanaa qofa osoo hin taane beekumsa ilmii walii galaa barachuun barbaachisaadha keessumaa yeroo ammaa kanatti yeroo sheeyitaanni ifa galee deemaa jiru kanatti jechuudha. Bonoor dhaamsa bareedaa dargaggootaa fudhamtee jirta hedduu galatoomis hin jenna hordoftoonni keenya egaa sagantaa keenya akkuma itti fufetti jira nu faana turaa isin jecha salaamu aleykum warahmatullahi wabarakaatuh. Waaleykum salaam warahmatullahi wabarakaatuh. Baga ji'a ramadaanaatiin sigee. Baga walumaan hundi gee. Durarratti maqaa kan kee? Maqaan kee Fuad Ahmed naan jaa. Okay Fuad gaafiif deebii keenyaa fayyamuu keetiif guddaa galatoomis hin jenna gaafiin kiyya kaduraa kanatti gaafachuu deemu quraana keessatti bineensi guddaan fi xiqqaan quraana keessatti dubbate maali fi maali? Arbaa fi miti. Okay gaafii duraadhaa naaf deebisee jira gaafii itti aanu si gaafadhaa. Nyaata keessaa nyaanni quraana keessatti dubbatame nyaanni caalchifamee rabbi biratti maali? Deemansa deeme. Okay harkatteeti jirtaa gaafiin sadaffaadha halaal rabbi biratti jibbamaa maali? Tokkoffaa ni haa hiiku. Fuwaadi gaafii nuti gaafanne sadan nuqixa sirriitti nu deebisee jira badhaasni fuwaadilleen. Kofiyyaa ta'a mee Fuad dhaamsi ati shabaabota akka keetiitiif ammas ji'a ramadaanaa kana keessa ummata musliimaatiif qabdu maali? Dhugaa hedduu galatoomii gaafii kanaan gaafachuun kun haalli amma isin keessa jirtan kun warra nu barnoota jechuun islaamummaatti nurra barachuun nurra dirqama kanaafuu shabaabaaf wanni hin dhaamu islaamummaa jechuun warri islaamummaaf jiru nuyi shabaaba kana nurraa waa hedduu barbaada barannee gama barnootaanis. Islaamummaa keenya kana fiinxaamboo qabna waan dirqama nurra jiru kana gama islaamummaatiin fiinxaamboo qabnaan jaa salaamu aleykum warahmatullahi wabarakaatuh. Okay Fuad badaasni kan kee kofiyyaadha mee deemuu keetiin duratti Fuad yeroo takka uffadhu. Maashaallah maashaallah mee deemuu keetiin duratti nashiidaa fi waan adda addaa akka hojjetu ni beekaa mee nashiidaa keessa xiqqoo hordoftoota keenyaa nuuf jeeme. Inshaallah yee nashiidaalee daldalagu jiru jira isan keessa. San keessa nashidaa tabarri isinii jira. Gaagaala gabaabaatiin isinii jira. Bismillah.
Mila si dorkia kan demne, ija si dorkia kan garre. Bika fetus dehe muda dabdo, matintan sati jaladu. Ejilen si arr kubatu, gutu adunya le dabdo. Sidaga metih kenyini, ni marabitih khafrini. Dibdelen siti jebatu, sirras bu dabdo. Manati hamati yate indemin sarafa gatte tenayit oh mashallah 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 galatumi dutaka yero dutine inaga inshallah hay fadi du galatumi assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh okay activist ready gafidi bi khanyano yemo khit fu dagalatumi mujizan rasula khanyam khanam temali mujizan rasula ke nakhen namte ops jeren tu mama imana cara lama si bilane jira cara lama ke sa yalte narkane gafi tanu ti dabarachu akala ko sa hijrati ramadani barana meka lakos akala ko sa hijrati bara meka rajra Kumaf dibba furi baburta mana? Sure. Aburta mito kaya. Ayah arkati cerita kumaf dibba furi fi aburta ma. Gafin itu antu namni harafi abba male umamenyu. Nabi Isa. Gafi sadi si gafan nakhisa gafi takakofa de biste barasa khinya nar katu ergan dabarsto jirate darga gota fi kasmat mota muslimaf wanje tu yakabata sman dabar fadu okay ergan ani kabu bolota ken darga gota akakiya kana ka senan sinar kambanne kitaba sena sabo ta kenya dubisa edani akasmas mo bagatin singe so mana milke geti milko tana taun jani galato masenis Radi galatomi sinin janna sagantante nyamalle kuma tifufte jirta jirti ordoftoni khenya no ordofada assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh ramadan karim walumanu okay obale sakhia gafi sigafa chufu fayemu khetif gudda galatomi me maka sinin len gudda galatoma wan nafer tanibi gan ye badri jamalin jama Okay Badri gafin ci gafadu Qur'ana khaysati dugatin alam akam filatam tu tate dugatin Qur'ana khaysati rabbin dubate dugati tabe dugati bishan yalime temira sa carala masilane jira debisun dandenye gafu mo wolfakatan ci gafadda nyata khaysa nyata rabbin qur'ana khaysa dubate kho nyata rabbin chaljise nyata khabi temira meyali nyata ergaman ke nyata rabbin chaljise qur'ana khaysa tis nyata rabbin dubate ongala de police khanya badrin charra amalle charra la malat nefi ture charra la chutu fayda mundan denye badri nufayamte asiti gafi khanyan ulut ya chukhetif gudda galato misindri galato misinjena me shababota ka khetif mal lamta ramadana khanaf ramadana khana bakantane ti dabar so sontane khara masjida namu de me tarawe salate rabbi khadate kasitti somana khana khaysa warajiri jarra katu katanin dam so gudda dama fi ramadana ko ramadana khairi ramadana baraka gabu khaysat namu fiadate amala duran kabu jijirate garte akkamale namu khaysat ajiri jarra katunja heddu galatoma warabarana khabare du waramatu somana rabbuna gudunja Okay Badri galatomi sinjana sagantante nyakar akumeti futte jirti anga tumuro saganta khinya nu vana tura sinjacha assalamu alaikum bale sakhinya makan kenyu wa alaikum salatu wa barakatu ana kamal abdurrahman okay ana gafi sigafana gafin sigafadu rasuli sallallahu alaihi wasallam isani wagga meqati wayni tergamte isani wagga afurtamet Anang gafi tenyekete sirid devise jira badasa kabda badasa
سبحان غافي سغاف ني ديبست جرتا دو غلطومي مي رمضان خناف بلين كيتيف شبابوتا كيتيف مال دامتا غلطوما بلين خيافي شبابوتان ورن خاصه بيا نماخه سجرون دي سانتو بكتوتا دوران درسي بغيتي سينينغي باتي خيري باتي رمضان تنا نموتو انغدن ديتي اكبي اختي رديمي اكي راقودتن غباب نموتو ني بيها اكي رافي دمن كو فخانين دابو اوكي انا غلطو مي بداشن خيتيش بداسا تسبيتي تسبي بدا همدي غافين سيغافني سيران تر تكانو ديبسو خيتيف ادو غلطو مي سينانا غلطو مول فادو اوكي داوتو تخيني سغندان دي نملي تفتي نموتو برا كنوم ديمني غافنا بداسا داداف برا قمنا همدي شاني nama gaafii nuti gaafane nuuf deebisee badhaasu irratti argamna hanga xumuroo qophii keenya nuufaana turaadha warahmatullahi wabarakaatu waalaikumsalaam warahmatullahi wabarakaatu bagajii ramadaanaati sige walii nuti geenye maqaa kee jamaal ahmed naanje okay jamaal ahmed quraana keessaa suuraan dheertuu suuraatame suuraa baqara dhugaatiin gaarii rabbiin quraana keessatti dubbate taashitame aannan nyaanni gaariin rabbiin quraana keessatti dubbateho damma okay obbolesi keenya gaafii gaafanne sadanuu qixa sirriitti nu deebisee jira badhaasni isaa soa kaafii shittoota soa kaafii shitto obbolesi keenya badhaasni isaa soa kaafii shittoota obbolesi keenya leencoonni kanaafi dhaamsa dabarsitoo qabaatte dargaggoota akka kaasan dhaamu baatiin kunis baatii ramadaanati ijoollee dargaggootaa fi shamarranis baatii taana ibaadadan quraanan waan bakka akka dabarsaniin isaanii dhaamasanii irratti immoo ijoollee tiimii carcarbaa'een waan gaarii waan dalaydaniif waan akkana kana jabaatanii akkasin itti fuuftanii isinii dhaamu kanaafu baay'ee galatoomaisin jaalatullee wabarakaatu waalaikumsalaam warahmatullahi wabarakaatu baga jee ramadaanaatiin si gahe baga walamaanuun hin gahe maqaa kee ahmeddiin okay ahmeddiin gaafii tiimii keenyaaf nu ayyamuu keetiif guddaa galatoomaisin jenna saaboonni jira yookaan godaansa karaa habashaa godhan maqaan hudha eenyu faadhame iyaali waan hin beene okay itti aan sun isi gaafadha rasuula keenya mujizaan isaaf kennamte maali abosomanii nu jalaa wajjise egaa qur'aana okay itti aan sudhaan qur'aana keessaa suuraa gabaabduun ishitame faatiha la suratul magaas suuraan fardiga inaa xee ala gaba suuraa ishii suuraa isiin biyo awoo yaadadhu suuraa isii okay gaafii sadii si gaafanne sadii keessaa gaafii takka cinaa deebistee gaafii takka akka boonositti itti si fidaana gaafii kanoo ka deebisu taate badhaasa ni harkataa jechu bineensi guddaan rabbiin quraana keessatti dubbate ammallee xiqqaan isa kame xiqqaan miti guddaan arba ahmeddiin gaafii gaafanne gaafii gaafanne keessaa gaafii lamaa fi cinaa deebisuudhaan badhaasa keenya argatee jira badhaasni isaatiilleen badhaasni kan kee quraanaa mee dhaamsa yoo qabaatee dhawwanni dabarfattoo jiraate dargaggoota akka keetiitii fi ummata muslimaa cufaaf mee waan dabarsite duraan dursee ji'a ramadaanaati hin bageessi hin geessi hin jechaadha gursi yookaan ani wanni an dhaamsi ani isin dabarsuu barbaadu shabaabootii muslimaati fi ummanni muslimaa hundi keenyaa karaa diinirratti deebine akka ibaadaa rabbii jabeessinu isin jaa addunyaa qofa osoo hin taane akhiraallee dalagaddaan isin jaa dhaamsinan isin dhaame tokkichi kanuma okay ahmeddiin gaalatoomii hordoftoota carcarfaaniif akkasumas miseessota keenya jaalatamuu fi kabajamoo sagantaa nuti ramadaanaaf dhiyeeffanne tana fakkaatti sagantaa biratti hanga walitti deemuu turtii gaarii isiniin jennaa isin jaalannaa isin kabajnaa ramadaan kariim ramadaana gaarii kheyrii isiniif haa ta'u assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu